dubbiin tiyya sun dhufte amma galaana jeeti gartee asii gartee qiyaamaan ukaa'ee girgirii kaa'ee miitirkishoon itti baatee wuyjee baxaabbaxamee eeltiraa hunda iyyisiise amma kunoo addunyaa guutuu jala akka ijoollee xixiqqootti huccuu yaafatee gangalachuu jira jechuudha. Gangalachuu jira bulee. Bar namichi kun nurraa bahee hogii jettan itti qaanfachuu qabdan. Boona makkanaan nurraa bahee nuti. Nama akka Jaawar Mohammad Sanfaa nurraa bahee malee nama kompiitaraan biyya alaa tana taa'ee wayyaanee addunyaan guutuun harkatti kennite. Zeero deebisisan Sanfaan nu keessaa bahee jennee yoo dhaadanne malee nama akka Marroo Dirribaa ta'aabaa gartee faffacaatee dhumtee daawwiti ibsaa dinnichaa qochisiisuu ture tana ziggodhee jaaree woboo arra gartee dirooyinii horachuu qabna jettee mari'achuu jirtu tana uume nama kanaafaan nu keessaa bahee akka taayee dandaafa ka bineensa dura dhaabbatee gartee bineensa sanii likkii jeyna akkasii goota akkasii leenca akkasii nu keessaa bahee jettanii yoo dhaadattan irra wayyuu rabbi sodaadhu kana gartee akkanuma galaanoo jee maraata. So amma ajandaa khiyarra deebuura akka sheekhanaa Huseenitti beera keessa taa'ee iyyuu ture dubbiin akka inni jeentaanee jechuudha. Hoggii waraana isaa gamaaggamu seennu waraanni ni hunjiru. Waraana kaan fannoon fitti, kaan waboon fitti, kaan gartee qawwee gurguratee qote namni adda addaan babahee jira jechuudha. Namni waluu quban qabu hoggii waraana gamaaggamaa naa fidaa jiru barxiyyitiin hunjirtu. Baro xiyyitii footaati waraanni kumni dhibbii kara seenee humbeeynu hinduune du'ee gabaasni nutti hin galle madaa'ee wallaa nutti hin jirru si gale baro waraanni nu amma ija baasifne hay waraana maaliif oota bar maallayni nuu baankii hin jiru diinaggeen hin jirtu hay abadaboo amma albae almaa khofoo albaatii guute gaasii gale amma qiyaamaan isa qabat yaa rabbi beera keessa taa'e lallabe isaayyaasii natti aare wayyaa rabbii kiyya isa na kaayyette amma keetti gallakkisee maayikoo ruubiyoo dawwalee jechuudha si gale maayikoo ruubiyoo dawwalee jechuudha maayikoo ruubiyootti hoggii dawwalu maayikoo ruubiyoo yaa obboleessoo jeen mee maaltu si amane waan ati jettu fuudhee isaayyaasi dhaqee walitti si araarsaa jeen si gale isaayyaasii waliin na araarsi eeltiraa waliin na araarsi ollaahi ja waliin na araarsi wa isaatu kan najaare isaatu gartee wayyaanee na wajji cabse isaan maarree naa godhe isaan miitirqishoo naa godhe si gale yaabo rabbii jiiti isaayyaasii waliin na fite yaabo ati mataan kee disorderiidha si gale yoo arra waa namaan jettee namni dhaqee waan san dubbate boruu waan biroo dalayda o nu dabri jetteen Ameerikaa itti gallakkisee qaallitti Ingilizii dhaqee si gale qaallitti Ingilizii same thing maaltu si wajji dubbata mee maaltu si dhagahe maaltu si amane waa meeqa nuun jettee waa meeqa gante wabo wajji araarami jenneeti gartee ammaan araaramee fixee azdeebe jettee gargaarsa fudhattee kuttee maallaqa dirooyiniin bittee nama fixu jirta mee maaltu si amanaa miti nu dabri janiin UN waraqaa barreessee UN waraqaa barreesse UN tokki waraqaa barreessu UN nu dabri jetteen achi William Ruto jaldaqee kufee jechuudha Kenya jala dhaqee kufee rabbii ji Isaayyaas abooga naafi ati ollalle an harka waasin darbu si gale an harka waasin darbu dubbii teetillee amane an dubbii tee xayyaara gartee Kenyaan pirezidaantii juu asii kaasee Isaayyaas biran dhaqu mee jila tokkoon si erga jee jila san ergeefi si gale jila san ergeefi Isaayyaas maal jeeni way dhageeysan isin way an dubbii Isaayyaasii turre na ajaa'ibsiisee dubbii Isaayyaas maal jeeni akkuma gabbee albeesanitti albaatii san arraabuu qabaa tanagaa qawwee kulola laal waan hin beeynu ayyoo harkamaa durraanu fuutaa jejan qaallichi albaatii akkana qabeela tabuu deemtu tan akkanatti karaa sagaraatiin fiigu jaartiin soddaa irriba kaatee hawwi ula karaa razza wallaaltee jetteetuma harka kana qacamu girraa gootu dullatti ijumatan
jennaan sigale buf jennaan fuudhee kutteen albaatiin dullatti albaatiin qaama dhiqatte tan akkatti ilaaleeti waan hin beeynu jeni ayyu harkamaa durraa nu fuutaa jeen jaartii soddaati sigale waan hin qabee dhaabbadhuun hin beeytu jechuu isaati sigale Isaayyaas way kana jeeni akkuma gabbaatee beera keessa teessee paarlama irratti albaate baharri diimaan keenya jettee kuma albaate eeltiraa walabummaa sii namni mirkaneesse nuti hin beeynu jettee kuma beera keessa teessee albaate akkuma kaadireef kaabinee keessa dhaabbattee albaate akkuma shimallisi dhayxee gartee atiis albay jettee shimallisiis garba diima irratti gartee irricha godhachuu deemna jee wadalli keetilleen dhuufuu fi albaatiin lafa balleessanitti albaatii san arraabii jeen deebi paarlamuma san irratti namicha keeniyaatti himee jira waa hunda barreessetti akka takkaan itti kennu akkuma paarlama irra jette san lakkii baharri keenyaa mitii tanagaa dubbiin baharri keenyaa mitii ka baharri Itoophiyaati miti ka Eeltiraati jii walabummaa Eeltiraatis niin kijibe malee ni jirti jii yoo akkas jette qofa kana biyyii fi nuti walii gallu sigale yoo akkas jette akkuma albaate sanitti akkuma gartee albaate sanitti arraabii jeniin amma gaaganaa paarlamaa yaame abawaan sam gartee kiniina sanin fudhanne guyyaan isinitti iyyesani gaafaan isinik kijibe san kiniinan fudhanne sigale kini mataan kiyyani beeytanii disorderiidha bakka takkan taa'u sigale yaa obboleeyyan kiyya baharriin anjeesun gaafas manaa maaniin arge malee lakkii zaayiraan ka Eeltiraatii jii jedhaniin sigale yoo kasau baatte sin dhiifnu jedhaniin lollimma inni duraan kadhachaa loluufiin deema way maaliifiin deema jee dhufe Eeltiraan dhiisuun teessuma sigale nuti tanaaf iyyine tanaaf waywaanne humniti tee bakka hin jirtu gaafa lola wayyaanee gartee si cinaa dhaabbanne lukkurraa hanga lubbutti jennee ummata sii kakaafne lolli ati moo hattu ganaa ka wayyaanee qofa irraa dhumate lolli abiyyi ka dhiiraa dhaabbatee lolu ka wayyaanetti irraa xumuraa jedhu sigale jenneetitti iyyinee dadhabnee jechuudha arra deema arraabi jeengaa ganaa arraabi gaa deemimma amma ganaa hanga gabbaatee ibsa baaftee wanni Eeltiraan jenne wanni ollaa keenyaan jenne dogoggoraa kijibniin akkasitti yaa'e sun dogoggora haga jettutti Eeltiraan abadan jettee kunoo manguddummaa Keeniyaatis ashafar jettee diddega sigale namichaatu beeytaa muuzaa fi baaqulu kana gartee nama hatee dhufe beeyta qaallichi mancaa qabatee itti dhufe abbaan ooyiruu hoggii qabatee itti dhufuu hattuun hundi jaba baafte hoggii hattuun hundi jaba baaftu yaa obboleessa keenya mancaa kanaan mataa nurraa murinii jedhaniin hayyee dhiifamaan isinii godhaa waaniin anjuu godhaa jeen mee wanni nun jettu maali jennaan atiis ka muuza hate hudduu keeyseef kaayee jeen muuza kana ati ka baaqulate baaqul kana adda baqaysiitii baqaqaasaa dheertuu taneef keessa kaayee jeen kana ka muuzaa kun akka qabee kooflee jaansii gale maaliif kofaltamoo jeen yaa wakiyya kun qallaa akkaan godhinumaan godha anka baaqulu kanan beeku kijibni shimallisilleen gartee shimallisilleen kijiba namaa kijibinaan jee an duraan uumaa keeysan jiru awwadalaani beeytanii jeellee gartee kijiba saasan shimallis akka godhinuma godha ankee kanaan hin beeyne yaa sheeyxaanticha keeja sheeyxaanticha dhiiga namaa dhugu sigale
shaytaan tijaheen ankee kana akka ati godhuu teessu akka ati itti albaatii dila albaatee addunyaa guutuu ajeesite kanatti arraabdee fixuu teessu an kanaan na yaachisu jira an kanaan na yaachisu yaa gammadaa wallahi ilmaan oromoo yeroo hunda namni dhugaa oromoo qabu wallahi billahi nuti gaafa dheengaddaati dhuguma oromootiin namicha kana deeggaruu turre dhuguma oromoo saniin nu milkeessee jechuudha ittillee milkooyne yees itti milkooyne itti cabsine wayyaaneen no matter what diina oromooti oromoo jabaa oromoo meeqa gartee zeero deebiftee wayyaaneen caccabuun sun nuu faayidaadha even jaawarii fi marroo fillee faayidaadha jechuudha muuziqaa Allah kan sigale muuziqaa Allah san kan namichiif kaa'u ka'e sigala wayyaaneen caccabuun oromoof gaariidha yes wanni hundi daaraa ta'uun oromoof gaariidha diinnan oromoo hundi caccabuun amma jaawarii fi marroo fi mootummaan itti aantu gana karaa laafa deemanii jechuudha wayyaaneen osoo qabeenya fuute saniin kuttee nuuf gaarii miti qabsoo oromoofillee gaarii miti jechuudha igale san gaafas itti milkooyne yees itti milkooyne jechuudha garuu gaamma tana inni gartee wanni inni godheef yaa'ii kaaseetiin ummata diggisiisee galaan hojee mazmuurii tana gartee mazmuurii jechuun akka gartee wanti keessa buufteetuma farankaa lama keessa buuftee qalaw goota sigale mazmuurii tana gartee galaanoo jechisiisee farshootti naqeeti maallaqatti kennee sigale galaanoo jechisiisee oromoon tun shorti mimoorii qabdi gartee oromoo tana dhumaatiisi buqqaatiisi rakkinasi kana hunda irraanfachiisee hay gartee rakkinasi fide galaana dhabuudha ka gartee jiree nageenya si dhorke galaana dhabuudha ji'eetiin gartee oromoo tana ibiddan naqa ji'eetiin inni laal lafa dhiitu ture jechuudha dubbiin akkas hin taane oromoon shorti mimooriin qabdu namni akka oromoo waa yaadatu hin jiru namni akka oromoo waa beekulleen hin jiru garuu oromoon miskiina reefa nama fi kana sagal gara gaggalchanii jettee mammaa isaa qabdi nama kiyya jetteen kana dafteen tuftu gaafa tufte immoo yoo ati warqii taatellee deebitee sin fuutu oromoon abiyyi ahmad osoo warqii lafa afee fi abiyyi tufamee jira oromoo keessa warri ilma oromooti mootummaa oromooti maarree oromooti akka fedhe haa ta'u maarreetu gartee ilma oromootu aangorra jira warri jettan wallahi billahi osoo warqii lafa afee fi oromoon jala yaatee kadhattee dadhabde hayni oromoon maas isa numa salphisaa numa xiqqeessa guyyuma guyyarraan inni xiqqaachaa deema guyyuma guyyarraan inni salphachaa deema guyyuma guyyarraa warri isa mormu guddachaa deema inni kanuma wali galaa deema amma gaanuti kan barbaannu akka tiim qabrichatti wanni nuti si gaafannu galaana diimaa ummanni keenya gartee gatiitti kafale Somalilaandi ijoolleen teenyatti dhumte itti qalamte itti rakkatte sigale ollaa keenyaa wajji diplomaasiin keenya itti zeeroo ta'e san galaanni sun nuu deebuu qabaadha gaafiin teenya asab nuu deebisuu qabdaadha sigale ati dhiiraami ati jabaami asab abadan nuu deebuu qabaadha akka gaafii ummata Itoophiyaatti wanni nuti si gaafannu tanaa jechuudha kijibaan dheengaddaan gaafa inni dirree dhawaajuu garte ajandaa asab dhiisuu deema gaafaan isiniin jiru waan hin quba qaburraa inni isiniin jechuu jira amma Eertiraan guutuu dhiifama nu gaafatu qaba akkuma paarlaamarra bahee lallabeessan paarlaamarra bahee wanni nuti jenne sun misteeka baharri keenya jechuun misteeka badiidha wanni godhame sun badiidha je'eekka inni dhiifama gaafatu keenyatti himtee jirti saniin ala wal dhiisuun hin jirtu jettee jirti abiyyi caalaan maas wayyaanee fi isaayyaasiitu lola barbaadu jira jechuudha keessattuu wayyaaneen faan lola barbaadu jirti maaliif ji
wayyaaneen gartee hagayoom itti cufamtee akkanatti teessi. San gubbarraa wayyaaneen maas akkasitti hulaatti cufee if baraaruuf lolti jechuudha. Isaa jala deemee rakkisu jira jechuudha. Isii adda diigee paartii isii irraa diigee kaan hulaatti cufee ummata rakkisee dhukkubaan gartee dawaan erguufi gaazan erguufi maal namni hoggii gartee rakkatee baheessi dhoohaa jechuudha. Wayyaaneen dirqamaatu gartee itti naqaa jechuudha. Waraana dila akkasillee injiftee hidhachiiftisa dalagaatti baaftuun qabdu. Saniifuu waraana kana gartee kara qawwe hidhachiifteeti kara lolaa qaqqaceelchuu qophii xumurtee jirti. Kanaaf Oromoon sigale. Kanaaf Oromoon wanni godhuu qabdan wanni beekuu qabdan humurki heewwaba wajjin hayyoota keetii wajjin dalaguun yeroon isaa ammaa jechuudha. Amma waan takka kaasan waan takkaan isinii himammaas dhageeffadha. Ajandaa kiyyattiin deema dhageeffadha sirritti. Amma qeeroo dargaggoota Oromoo jedhanii waan takka jaaree hayluun sigale hayluun oofu jira jechuudha. Hayluun oofu jira jechuudha. Hayluu gonfaa jeneraal Hayluu gonfaa mee dargaggoota qeeroo hoggii jaamu qeeroo jechuun dargaggoota duruu malaal dubbiin isaanii batte qeeroo takkaa janiituma takkaa dargaggoota janiituma ittiin dhiisanii dhaabbata tokko dhaabbanni kun maal jedha sigale dhaabbanni kun maal jedha miidiyaan gartee bitame ka OMN fi injuu kunillee obboleeyyan lamaan idduu qawween haa dhaabbattu jee ajandaa oofu jiranii jira. Nagee buusu nagee lallabu sun mallattoo teenya waan anilleen atilleen warri na daawwachuu jirtan kunilleen itti gammannu keessaa tokko waan deeggaramuu qabu waan jajjabeeffamuu qabu. Geeruu warra arra gartee naannoorraa haga aanaa waajjira banadhaa isin bakka bu'oota qeerooti jedhanii waajjira banuufi jiranii jira jechuudha. Sigale qeeroon goblaa Abiyyi jala jaaramtu hin jirtu buleeyyan kiyya. Qeeroon kadiiga isa diinni qeeroo Oromoo guddaan namicha kana namichi gartee qeeroo dhabamsiise qeeroo dheengadda gartee qabsaa'u turte. Taan bosona galchee taan qabri galchee taan biyya alatti osoo yaatu qurxummiidhaan dhabamtee abbaan qeeroo hundi osoon isa baqatu gartee Awurooppaa galee kakka gartee narraa himi lammaa magarsaa kun hundi qeeroo raayyaa ittisa keenyaati kajee dhaadatu hundi osoo baqatu Norweey galee qeeroo akkasitti adda facaase. Ka qeeroo adda facaase. Ka maayindii qeeroo diige. Ka hamilee qeeroo caccabse. Ka gaafii qeeroo gartee gubee awwaale. Sheeyxaanticha kana sheeyxaanticha jalatti hayluu gonfaadhaa wanni inni nuu jaaru takkallee hin jirtu jechuudha. Uummanni Oromoo gurra isin calaqqu. Warra gartee ijoollee dheengadda hidhamtee makalaayitti hidhamtee wayyaaneen dararamuu turtee fi sabboontota tokko beelawaa tokko walii qabaniiti akka qeeroo jaaramaadha mootummaan filmaata booda gartee if qulqulleessuu deema bakka hattuu tana isinii bu'a. Sigale bakka hattoota amma aangorra jiru kana isin buufna filmaata booda sigale gartee saniifu isin wanni isin godhuu qabdan ijaaramaadha qeeroo teessan jaarradhaadha naannoorraa haga gandatti waajjira jaarradhaa jedhanii oofu jiranii jechuudha. Uummata keenya qeeroon sheeyxaanii nu ijaaruun jiru. Nageenyi gartee ergamtuun sheeyxaanaa nu lallabduun jiru. Qawween obboleessa iddoo haa dhaabbattu jechuun waan sirriiti. Qawween obboleessa iddoo haa dhaabbattu jechuun yaada eebbifamaan. Hay arra warra akkas juusaniif waajjira jaaru jira bar. Dhuguma warri sun warra sanii mee atiif gaafadhu. Taayyee dandaa maaliif hidhaa jira? Obboleeyyanii wal finnee wal balleeysine gahe duutiin iddoo haa dhaabbatu
obboleessa moohatu. Hanganumaa fidaa jiraami.